Baadiyyaa. Ganama bariin iyyuu gadi ba'a. Baadiyyaan Oromiyaa miidhaga uumamaan kuulamtee sisimatti. Qilleensi ganamaa inni qabbanaawaan sun qaama namaa keessa seenee lubbuu namaa haaromsa. Manneen caffee fi citaa irraa ijaaraman kaan isaanii muummee keessa, kaan isaanii tabba gamaa, kaan isaanii qarree gubbaa, kaan immoo gamaa gamanatti mul'atan aara ibiddaan mancaanii qorra ganamaa sanaan wal'aansoo irra waan jiran fakkaata. Simbirroonnii fi sagaleewwan adda addaa naannoo baadiyyaa keessaa dhaga'aman gurra namaatti kan tolan baay'een ni dhaga'amu. Mukaa fi margi fixeensa ganamaa sanaaf sagadanii ifa biiftuu jalqabaa sanaan akka warqee calaqqisanii mul'atu. Sagaleen buna tumaa mana keessaa dhaga'amuu fi fooliin bunaa akaa'amaa jiru osoo hin dhugin araada sirraa baasu. Sagaleen ijoollee gamaa gamanatti iyyitee ollaa buna waamtu immoo gurra keef oduu gammachiisaa ganamaa sana ta'ee guyyaa keef miira gaarii akka qabaattu si taasisa. Sagaleen isaanii qilleensa ganamaa keessa walirraa fuudhamee osoo adda hin citin qaari'a. Ollaanis walitti yaa'ee bunnis ni dhugama. Oduunis ni odeeffama. Waa'een ilma abbaa baluu intala haadhaa baluu tokko osoo hin hafin haasaamee xiinxalama. Hojii qonnaa fi hojiileen baadiyyaa keessatti hojjetaman baay'een haala kana irratti mariin ni gaggeeffama. Ayyaana dhufuufis mariin ni taasifama. Akkasuma dhimmi mootummaa illee ni ka'a. Tokko yoo dubbatu kaan ni dhaggeeffata. Kolfis qasaamee kolfama. Yaannis ni kennama. Oduun sun hundi murtee mana mootummaa caalaa ulfina qabu turan. Bunni waannaa fi barakaa jedhamee dhugama. Barakaa dhiisanii deemuun hin danda'amu. Namni barakaa osoo hin dhugin yoo deeme guyyaan sun milkii akka hin qabnetti ilaalama. Bunnis barakatee wal eebbisanii abdii fi oolmaa gaarii waliif dhaamanii hunduu hiree guyyaa isaa carraaqqachuuf nagaa walitti dhaamee karaa faca'a. Isaan kun hundi yaadannoowwan muraasa yeroo mara qalbii ijoollee baadiyyaa keessa lubbuun jiraatanidha. Kan barreesse Dr. Gaaddisaa Taakkalaa. Suur-sagaleedhaan kan qindeesse ani obboleessa keessan Qannoo Baayisaati.